Tesona kafananjena romia Igala fitia via bakia Tesona kafananjena romia Diada invite share goda wani godu dandenyu runjiru irra deebuudha akkuma reefu jee internet irra rakkisaadha waayiddutu taa jira so diada Shabakni Ethiopia da shabaka di sinamni nu sirraau di dejira shabaka miti enyu ka bolesi khiya ka askeysatti barreessite shabakni Ethiopia kuni muaz shabakni Ethiopia ku yoom sirraa walaata kayette shabaka miti namnummaan Oromoo kunu yoom sirraa Shabakni waan namni tolchu namnummaan Oromoo kunu akkitti jirru fi wanni itti jirru ta urgooytuu miti dhugaa dubbachuudhaaf tami ooytuu si miti dubbachuudhaafis Oromoon Masgidatis masgidat debe, churchitis churchit debe, waq efatus waq efannasat debe, Rabbi khadachuu qaba Oromoon waan akkam FB gubbaa fi qilleensa irra jannuu tanaa miti wanni booda gaabbuudhaatu mala sheenawutu mala an akka nam mul'attutti ani ifteetin jiraadha ifteetin dubbadhaasiif boodan deebu waanin dubbadhurra yaada khiyya waan dhagamaa fi kharaana dhagamerra indeebu sanifu bi Oromoodha Rabbiin kharatta deebisu kan nurratti dhaqabu dhimmoota raayin dubbadha jeetti debeda share godha ummanni ni dhaqaba amma yoo shafaqni cite boruun itti deebi'aa jechuun yoo shafaqni ammas cite yoo internetiin cite yoo ifaan dhaame boruutti deebinaa jechuudha dhimma 3-4 raayin dubbachuudha gadi dhufe tokkoffaa dhimma Harargeedhaati waaniin arkee fi daawwadhe hunda keessa lammeeffaa dhimma itti aantu pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa tan turte Adde Xayyibaadha ilaalchisuudhaan sadeeffaa irreechaadhaa fi waan irreechaa wajji wal qabate afreeffaa siyaasaan Oromootun garam deemaa jirti wanni Oromoodhaatun garam deemaa jirti tan jettu dhugaasan walitti himuun barbaachisaadha jechuudha hamilee fi deeggarsa keessaa baanee waan jira waan qabatama jira walitti himuun barbaachisaadha isii sayyoo ta'uu baatte gaagaamaatu dhufa isi tana hararratti deebisuun dhugaasan qabanne barbaachisa taati jechuudha akkasittiin amana Oromoofiin dhaladhe Oromoofiin guddadhe Oromoofiin du'aasi taniifuu waan ta'uu qaba dhugaasan irratti deemuun barbaachisaadha bilchina bafeessisa bayyanoota feessisa aqlii feessisa waan rabbiin nu harka naqe kana akka tasaatti akka nu harkaan baanes eeggachuu barbaachisaadha isii tanattiin dhufa dhimma Harargeedhaa laalchisuudhaan dhimmitti Harargeedhaa tiif ilmaan Harargeedhaa taakkaan qalbii nama cabsitu an qalbii na cabsite lafa ummanni keenya qubatan dhaqee daawwadheetiin jira lafa ummanni buqqee qubatan hundaa daawwadheetiin jira
haalli uummanni keenya biyya keessatti itti jiru rakkisaadha. Bakka deemte hunda karaarratti fi bakka magaalota adda addaa hundatti kadhataan baay'atee jira. Namni kadhatu kun irra guddaan keenya. Isii tana wal qabattee dhimmi Harargeedhaa dhimma haasawaan sirrooytuu miti. Dhimma haasawaan sirrooytuu miti. Dhimmi Dirree Dhawaallee dhimma haasawaan sirrooytuu miti. Dhimmi Harargeedhaa dhimma jiruudhaa fi jireenyaati. Yookiin jiraachuu yookiin du'uudhaati. Dhimma bilisummaa fi oomishummaa fi guddinaa fi dagaagummaati miti. Saniifuu hamilee san keessaa as ba'uu nama feesisaa jechuudha. Ija bilchinaatiin waa laaluu akka feesistu. Saniifuu yoo halaallu taate dhimmi Harargeedhaa qaamaan bakka takka lama sadii bakka rakkooleen jirtu akkan akkas jechuu baadhullee dubbiseen jira. Namoota qaamaanis bakkaan dhaqee keessa taa'ee haala qoradhee irraa dubbachuu jirutu jira. Harargeedhaa keessattuu Dirree Dhawaa. Dirree Dhawaan dhimmisi dhimma nageenyaati. Dhimmi nageenya Dirree Dhawaadhaa. Dhimmi nageenya Dirree Dhawaa kun maaliif yaaddoo ta'etu laaluun barbaachisaadha. Maaf nageenyi uummata keenya kan Dirree Dhawaadhaa rakkisaa ta'etu barbaachisaadha. Rakkoon uummata keenya kan Dirree Dhawaa kun maaliif yeroo hundaa'u baay'achaa oola. Maatti deebi'aa oola ta'etu laaluun barbaachisaadha jechuudha. Haala Dirree Dhawaa keessa jiru hunda yoo laalle nama gaddisiisa. Dirree Dhawaan lafa hayyoonni itti burqan, lafa guddinni beektoonni irraa oomishman, lafa gadaameessaa qabsoo ta'uudhaan qabsoo Oromootti abuuramtee fi lafa abuurootiin qabsoo Oromoodhaa ittiin dagaagsanii ittiin guddisan lafa afran qalloo ittiin dhalatteef ittiin guddatte lafa waa hundaati Dirree Dhawaan beekamuudha. Maqaa qofa osoo hin ta'in hojiidhaan qabdii jechuudha. Tun akka jiru ta'ee garuu wanni ammaan tani Dirree Dhawaa keessa deemu jiru fanjii wayyaaneen duraanuu keessee deemte. Fanjii wayyaaneen duraanuu keessee deemte tana keessatti nuti immoo fanjii tana akkatti ofirraa balleessinu irratti hin hojjenne. Yeroo namni keenya du'e hunda gadi baanee irraa boonya. Anilleen gaafaan ala jiru gadi baheen irraa iyyaa ture. Hedduu iyyinee jirra. Furmaanni sanii miti. Amma dhufeetiin arkee jira. Furmaanni sanii miti. Facebook irratti irraa haasoyte dhiiste doesn't matter. Sanii miti furmaanni. Furmaanni Harargeedhaa sanii miti. Maal namni maanta gaafa ala jiru anilleen sagalee taanaaf jennee dubbachaa ture waa takkan tartu san. Na gaafadhu haqaan siimu jira. Waan tartuun qabdu wanni achi teessee haasoytu san asitti hin daleeytu hin jirtu. Saniifuu waan lafarra dalagamuutu rakkoo Harargeedhaa baasa. Dirree Dhawaallee waan lafa dalaganiitu rakkina san keessaa isii baasa. Wanni amma arkee fi qoradhee bare keessaa Dirree Dhawaan tiktisii hundinuu ilmaan biraatiin sabaa sablammii biraatu tiqarqaa qaba. Nageenya Dirree Dhawaadhaa namni harkaa qabu nama biraati. Uummanni Oromoodhaa akka namni nageenyi isaa eeggamuufi jiraachuu jira. Warri qawwee harkaa qabu, warri tiqa eegu, warri poolisa keessa jiru, warri waraana keessa jiru, warri maal keessa jiru hundinuu saba biraati. Hogguu barbaadanii fi hogguu aaranii qawwee si garagalchanii ramiimsi godhanii jechuudha. Hogguu kana kaatee booyaa oolu dalagaa teenya taati jechuudha akka Oromootti bakka sanitti. Furmaanni waan kanaa waan lafarra dalagamuu qabu. Warri ODPdhaa kan Dirree Dhawaa jiruu fi mootummaan kantiibaa fi maarreem wanti achi jiraa kun hundinuu waan silaa dalagamuu qabu tafanjii tana dhoosuu dhoorkituu fi hambistu hin hojjanne. Ta'aniituma rakkoon gizee dhufte rakkoo san hambisu rakkoosan irrisu rakkoosan booda deebisu hojjechuu malee akkuma nama Facebook irra taa'ee gaafaan ala jiru dubbii Dirree Dhawaadhaa taa'eetu irraa haasa'ee irraa lallabee sagalee ta'ee fi namni hedduun irraa dubbatu malee furmaanni isii qabatamaan talafa dalagamee isii tana jijjiiruuf hojjetamu jiru tokkollee nun jiru. Wanni immoo hojjetamuu qabu san haasawaa Facebook irratti miti. Dan Facebook irratti nama keenya jaaru nama keenya hidhachiisu nama keenya bobbaasuun hin danda'amu. Saniifuu Dirree Dhawaa rakkoosii keessaa baasuudhaaf Harargee rakkoosii keessaa baasuudhaaf waan hojjetamuu qabu jira. Isii san suduudaan itti seenna. Sodaan hin jirtu. If boodaat hin dachaan. Itti duuna. Akka mul'isa abbaa gadaa ajjeesanitti irra nu jeesan malee. Akka araarsoo jeesanitti irra nu jeesan malee. Akka jaarraa abbaa gadaatti awwaalametti itti awwaalamna malee. Lafa Harargee sanii fi qooda Dirree Dhawaa san keessa waan barbaachisu mootummaadhaa fi qaama laalchisu irkoo godhanne qeeroon biyyaa
abbootiin qabeenyaa abbootiin biyyaa ummanni dubartiin dargaggeessi ifijaaree qeefii eeggachuu keessatti hirmaachuu qaba takka lama mootummaa bakka poolisaa seeni deemi yoo Oromoo taate seeni bakka waraana dirree dhawaa jedhanii beeksisni bakka ba'u ilmi Oromoo seeni saatanaa Gondar irraa dhufeeti poolisa ta'u jira dirree dhawaatti Bahar Dar irraa dhufeeti poolisa ta'u jira dirree dhawaatti Makalaakaa achirraa dhufeeti dirree dhawaatti ta'u jira humna achi keessatti hidhatanii bakka humniti qawwee jirtu qawwee ambiti biraa qeetee keessa wanni hidhattuuf damoozatti nyaachuuf yoo si fakkaattee jiraattee dogoggortee jirta qeetiyya keessatti warri nagabroonfachuu fadhu dhufee qawwee hidhatee anaaf nagahee gujiraa je'ee yooniin ankaniin hirriba guddadhu taate harakkoo qabu ana maalin ta'uu qaba jechuudha abbaa qe'ee eeggatu ka ta'uu qabu anaa jechuudha kabiraatu dhufee poolisa seenu jira an seenuudha kabiraatu dhufee hidhachuu jira anis hidhachuudha kabiraatu dhufee qe'eetiyya keessatti qawwee fi waa hunda qabateetti ka keessaas basaasummaa keessaas poolisa keessaas wahuma hunda keessa seenu jira seen ijoolleen dirree dhawaadha akkitti imimmaan ilmaan Oromoo dirree dhawaarraa qoorsuu dandeessanii fi olaantummaa itti lafa san keessatti argachuu dandeessan akkitti nagaa uummata keessanillee tiisuu dandeessan isii tanaani gizee amma dura namni nurraa du'e gaafaan ala ture san sagalee isinii taatiin ture ijoolleen biraatis taatuma turte aktivistoonni hundi gaafa isinii taan guyyaa lamaa booda dubbii san dhiisneeti dubbii oowwitu jala yaada isinis nu wajji san jala yaatan rakkoon ammaas gaafa biraa namni tokko ajjeefama ammaas kaana eegina itti aaneen namni biraa ajjeefama ammaas kaana eegina itti aaneen namni biraatti haqawwee harkaa qabu siimiti ati mana rafu jirta ha poolisa keessa seenee leenjii jiru siimiti ati mana rafu jirta ha keessa seenee hidhachuu jiru siimiti qeentee ambaanii eeggamu jirti wannummaan qeeteenya ambii nu eeguuf maali biyya biraarraa dhufe saniifuu saatanaaw dirree dhawaa keessatti humna horachuu wanni dandeef qindoominaan tooftaadhaan malaan dirree dhawaa tanafxanyaa godhanna ta ummata keenyaa godhanna ummata Oromoo harkaan ni fudhanna fudhachuuf ammaas milishaa yoo ta'uu qabaannees poolisa yoo ta'uu qabaannees تخيو تاو قبانيس وهما تاو قبن هنداو تاني دريدوا وقامسو قبنا همنا وادو تخيسا سينو قبنا جانيدي سيناني چلو جاني تاو جراني يچو هگو واني تاكوون مامي واني قبوه سر روبسان ساني آتي دا غادان ديمو جرتا يچو لال غراغرما خچي دلتينيو سي خچي قدتينيو سي لفتي تينيو تيتي خاقوه اركاقوه خبراتي سيتو بومبي فرطي دو جرا يچو rakkoota na keessa ba'uu qabna awwannin qoradhee harkitana warri mootummaa keessa jiru dubbiin gizee kaate dubbii qabbaneessuuf deemuu malee furmaata hegereerratti hojjechuutti hin jiran tana dibaangoon hogguu rakkoon takka uumamte makalaakaa ergan dubbii qabbaneessan ajandaan kute isaanis akkuma keenyaatti irraa dabran akkamitti Oromoon bakka sanitti akkana jeefamne hulii goonaa humna Oromoo waa ajjeesamuurraa dhorkitu akkamitti uumnaa humna Oromoo bakka tanatti miidhamaa jirtu tana akkam miidhamne akkamitti taasisnaa tajatturratti hojjechuun hin jiru isii tana takaasuu qabnu tanaafuu qeeroon biyyaa qeeroon dirree dhawaa dubartoonni shamarran hundinuu warri qabeenya qabu hundinuu tana akka gaariitti irra dalayna lafa jala waan dalagamtuutu guddoodha ammaaf wanni nan jechuu danda'u ta dirree dhawaa irratti tanu malli nu baasaa qeeteenya nuti eeggachuudha humna qeeroo furgaatu jaaruudha taasirra dubbannuu fi taasirra dubbanne hunda lafarratti jaaruudha isii lafarra jaaramte saniini sabboonummaa Oromummaa teetii dagaagsitee qeetee keessatti namni biraa qawweedhaan akkasiin sin dhooyne firraa dhoorkitee atilleen ammaas namni qeekeetitti akkasitti najjeefamne haqa namaallee firraa eeydaa jechuudha akkitti ta'uu qabu sani mooraatee qawwee nama kannitee ati mooraatee keessatti nama mooraa si dhaaluu barbaadu na eegi jettee rafuun rakkoon bakki jirtu bakka saniituu hiikamuu qaba furmaanni dirree dhawaatii fi Harargeedhaa isii tana humni Harargeedhaa akkatti rakkoo tana keessatti bahuu danda'u yoo qeesaa ifi eeggate qofa
yoo qeefa ifiif tolfate qofa yoo qeesa ifitiifate qofa warra qeesi dhaaluu barbaaduu fi horii si dhaaluu barbaadu ummata si dhaaluu barbaadu qabeenya si dhaaluu barbaaduun qeetee itti kannitee lash jettee yoon arafte guyyaa si jeesanii jaartii ta'e fuudhan haatee iyyaa ooluun bu'aan qabdu akkimma keessa jiru san isii tana keessaa ba'uudhaaf tooftan ufeessisa tarsiimoon ufeessisa mala ufeessisa mala kana keessatti ammaas wanni nuti ta'uu qabnu maal tak dargaggeessa keenya ijaaramuudha akka abbootii teenyatti karaa sirna abbootii teenyaa sanitti deebi'a karaa abbootiin teenya qabsootti oofaa turte sanitti deebi'a wal ijaaru qabaataan beekaan tujjaarri sheekni ijaaraa wal isii if ijaarte sanirratti qeete akkamittiin humnatii jetti khatiyye eeggadharratti ijoolleen dargaggeessaan jirti ilmaan murtii guutuudha yoo tanarratti wanta godhan wanni qeeteetirra namni rasaasaan ajjeefamaa ooluuf hin jiru adda wal fuutee poolisni beeksisa gisee baasee seeni deemi hin taa'in seeni hidhadhu qaama nageenya eegu keessa ta'e hoggansa san keessa ol koottu tikaatu wa beeksisa baasaa seeni isiisan keessatti akkaataan itti deemuu dandeenyu isiisan akka itti caaluu dandeenyu isiisan yoo isiisan qabaanne moohuu dandeenya yookaan boo'ichi keenya nurraan dhaabbatu qabeenyaan waa hundaanu wanni gaddadoo argu jirruuf isii jaaramteetu hin jirre harargeen qorii hiyyeessaa tanamuu harargeen qorii siyaasaadhaa tabbaan fadhe keessaa nyaatee keessatti daanee deemu ta'uun qabduu wanni hin jechaa beef tanaaf ammallee qorii san taatee jirti abbaan qoriidhaa harargeedha qorii namni abbaan fadhe keessaa nyaachuu jiru saatanaawi keessaa nyaachuu jira ammaan tan humna biraa keessaa nyaachuu jira abbaa qorii sanii ta'uu osoo hin taane qorii san keessaa ati nyaachaa nama nyaachisuu danda'u qabnaa jechuudha nama agabsuu hin jenne waddu nyaachisi abbaa feeteef kaafaan kaawusii jechuudha abbaan qorii yoo si taate qorii nama dura qabneeti bara agabaa namni nyaate itti udaanee nu deemu jira sandinnee qorii teenya nuti maan keessaa nyaachaa abbaa feenuuf afaan keessaa kaayaa yaa'uu danda'uu qabnaa jechuudha lafa teenya irratti qabeenya keenya irratti abbaan eeggachuu qabnu nuyi yoo isii tana qabannee kaayaa nu taate mootummaadhaafis tindisa taanaa jechuudha mootummaadhaan nu eegi jechaa ooluu hin dandeenyu jechuudha mootummaan malaayikaa ta'uu hin dandeessu malaayikaa miti mootummaan qe'ee teenya abbaatu eeggata dhumatti tatana isii tanarra deebuu danda'uu qabna kaniifuu ijoollota garagaraa kan qunnamee jira namoota qaama mootummaa keessa jiran ka walaasoo inni hedduutu jira direedhaatti warra direedhaa keessa jiru isii tana hojiirra oolchuu teenya qabatamaan wanni harargee irratti hojjechuu teenyu tajaajibaa taati tatakkaa dhaloota keenya keessatti ol baatee hojjetamteen beeyne tabbaan fadhe amma booda cabsuun dandeenyee fi laaffisuun dandeenye uumuu dandeenyaa jechuudha tanarratti wareegama barbaachisu yoo akka mul'is gadaatti duubaan dhawanii jeesanis irrattuuna yoo akkaanii fi nama biraatti diran jeesanis irrattuuna malee if booda jechuun hin jiru tanarratti sirritti hubachuu danda'uu qabna tanaaniin bira kuta talammee itti gaafatamtu itti aantu pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa tan turte kabajamtuu fi jaalatamtu adde Xayyiba makiinaa siitu dhoomee namaatu miidhaa isirraan geessisuu barbaadee ta'etu odeeffannoon deemaa jirti jechuudha. Odeeffannoo tana qulqulleessachuudhaaf qaama garagaraatti fi namoota garagaraa dubbiseen jira. Argachuu warraan danda'ee fi warraan argachuu hin danda'in. Waa takka taniin tanarra jechuu barbaadu jira. Dura obboleettii teenya hoggantuu teenya qabsooytu adde Xayyibaa baga makiinaa san keessa rabbi sin jiraachisin baga lubbuuntee gaaga amarra sin oolin alhamdulillah baga rabbiin nagaya si baase abbaan waan kana godhe immoo abbaan waan kana godhe abbuma fadhee yoo ta'e ha tokkummaa Oromoon barbaanne ha moohuu Oromoodhaan barbaanne ha ca'uu Oromoodhaan barbaanne ha Oromoo wal afaan deebisuu barbaadu Oromoo wal nyaachisuu barbaadu Oromoo wal lolchisuu barbaadu Oromoo wal shakkisiisuu barbaadu haca'umsa kan akka gufatu barbaadu ta'uun tokkoon keenya shakkuun qabnu jechuudha tasuma abbuma fadhee utaanaan fadhee qaama mootummaa keessa jiraatu taata fadhee qaama mootummaa kanaaf
falmaa jiru ta'uu ta fadhee qaama mootummaa godhe jechuu barbaadu kaifi waan kana godhe ta'uudha fadhee qaamuuf fadhee ta'uudha maaliif waan mootummaan hin godhinillee mootummaa kana nama jibbisiisuuf qaama godhee mootummaa qubalaatu ta'uu danda'a qaama mootummaa keessaa ta'uu danda'a abbaa fadhee haa ta'uun jee abbuma fadhe abbaa fadhe hawaan kana ilma oromoo ajjeesuu irratti takkaayis intal oromoo irratti qawwee dha'uudhaaf deemu waan kana godhe jiraannaan adawwii oromooti diina oromooti nama moohuun oromootun hirriba dhorkitee fi oromoon akka moohamtu barbaadu jechuudha tana sirri beekuu qabna nin qulqulleeffadha jalaan deema ammarraa eegalee qaama waan kana godhe humna waan kana goote haala isiin itti goote hunda takkaan kanafin yoo qaama mootummaa keessa jiraatu taate qaama mootummaati jechuudhaan yoo qaama mootummaa keessa hin jiraanne taate qaama mootummaati miti jechuudhaan anaatu biyya keessa jira isinii saaxiluu ta'a yoo fadhan anaas irratti taa'idani nama oromoodhaa ajjeesuudhaaf namni deemu adawwii keenya warra nadhii gammadaa dhabamsiise wanni ilaa ammaatti onneen teenyatti madaa warra mul'is abbaa gadaa dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadha warri araarsoo dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadha warri qabsaa'ota oromoodhaa dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadha maqaa ilmaan oromoo ajjeesaniif arraas mootummaa kanaa fi ummata waliin naquudhaaf warri shaakalaa deemu jiru hangan qabu warri qawwee nyaachifachaa deemu jirus hangan qabu warri waa dhoosuudhaa deemu jirus hangan qabu tanaas ilaalcha keessa galchuu danda'uu qabnaa jechuudha duuddumatti kaanee waa namarra dhoohuu osoo hin taane duuddumarratti kaanee abiyyi godhu jira duuddumatti kaanee OPDO godhu jira ODP godhu jira osoo jechuu hin taane qaamni waan kana taphachuu danda'uu fi barbaadu jira qaamni arraan tana xayyibaa dhahee ajjeesee balaarraan ga'ee mootummaatu tana godhe je'ee mootummaa fi ummataa fi mootummaa waliin naqee tirfii naggata siyaasaadhaa ta bolola aangoodhaa irraa fayyadamuu barbaadu jira tajattu sammuu keessa naquudhaan benefit of doubtii shakkiidhaa gamanaas gama tokkotti murteessuu kan dandeenyu yoo bira jiraanne yoo qorannee fi yoo ragaa harkaa qabaanne yookaan ammoo 50 goonee gamanaas ta'uu danda'a jechuudhaan qorachuudhaan adda baasuu nu feesisaa jechuudha duudduudhaan kaaneen bakka takka irra dhawurra sirriitti tana hubachuu danda'uu fe'u qabnaa jechuudha keessattuu yeroo ammaa anta adda xayyibaa tanaanii walii galcha nin qoradha isiniifin saaxilu ta'a abbaa fadhe taanaan biyya keessa jiraannaan qaama mootummaa taanaan qaama mootummaatiin jira qaama biraa taanaanis qaama biraatiin jira qaama waan kana raawwate jala bu'een saaxilu ta'a tanarra sodaata kan qabu akka mul'isa ajjeestanii najjeestanii yoo feetan sodaata kan qabu tanarra muradheetiin dhufe gaafaan biyya tana dhufu saniifuu tasanaa tanaamni bira kuta tasadeeffaa ta irreechaati irreecha irratti waan deemu jiru biyya tana keessaan jira waan qaba warra irreecha irratti hokkara uumuu deemu garee uumamtee deemu jirtu jira warra irreecha irratti Dr. Abiy masaraadhaa baasuu qabna jettee dhiitachuu jirtutu jira warra irreecha irratti yaa'ii gooneeti bahiriiraan ceenee masaraa seennee murruqii finnee lola kaasna warra je'ee karoorfatee deemu jiru jira warra kanarra maallaqa dhangalaasu jiru jira irreecha irree keenyaa jettee jirti oromoon an akka amantii kiyyaatti beekamaadha ejjennoo amantiidhaa kan qabu irreechi immoo irreecha oromooti oromoon hundi kabaju abbaa waan san kabaju hundaaf kabajaa guddaan qaba ulfinaan qaba irreecha kanammoo nagaan akka xumuramuu barbaanna hokkaraa ala akka xumuramuu barbaanna alaabaa fadhe namni qabatee haa bahu doesn't matter alaabaa fadhe qabatee haa bahu namni haqullaa deemuu fadhu yoo jiraate haa deemu alaabaa Itoophiyaa qabatee deemuu barbaadu jiraatu haa deemu alaabaa Oromoo qabatee deemuu jiraatu haa deemu haaree uummatee deemuu barbaadu jiraannaan haa deemu doesn't matter rakkoodhaa miti kun alaabaa fadhe qabatee haa deemu namni ajandaa ta'uu qabu kun warri kana ajandaa godhatee tanaan dibbee dhoof warra karaa banuutu rakkoo qabatan ajandaa ta'uu qabu tun
abbaan fadhe karaa fadhe waa fadhe qabee ani waan fadhe asiin alaabaa Itoophiyaa asiin alaabaa Oromoodha asiin alaabaa abbaa gadaa asiin alaabaa waan kaayyadhu deem uffadhu deem rakkoodhaa miti tana rakkoon godhina warra hidda laayina adda addaa wal keessa kaayyatee alaabaa tana gizee kararratti argamte qabaa footoo kaasaa olola oofu jiruutu jira tanaas beekuu danda'uu qabna alaabaan tun biyya tana keessatti akka fadhe deemu jiraan namni alaabaadhaan hin deeminaa jechuun tasuman ta'u tasuma abbaan fadhe alaabaa fadhe hin deemuu qaba mirga dimokiraasiin namaa kan nite tana sirna dabre wanni itti cabsineef bar waan feenuun godhuu dadhabuurraan cabsaa turre lolaa turre taniifuu alaabaa tana qabadhuu deema alaabaa tana hin qabatiniin namni nuu murteessuu danda'u tokkolleen hin jirtu ta alaabaa tanaan bira kutaa waan feetan qabadhaa baha rakkoodhaa miti tun wanni nan barbaadu moo hokkora uumamuu deemu warri qindeessu jirtan akkumaan dhiyootana jee warri hokkora kana guyyaan kun guyyaa maayyii abiyyi ta'uu qaba jettanii maallaqa dhangalaastanii meeshaa finfinnee naquudhaaf tattaafachaa jirtan ijoollee garagaraa jaartanii hokkora kaasuudhaaf tattaafachaa jirtan dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasuudhaan finfinnee keessatti nun qaanyeessina ummata Oromoo kanan xiqqeessina hubadhaa tana ilaa masaraa afuritti abiyyan gachi keessaa baasnutti achitti oriyamuu qaba jedhanii warra karoorfatee deemu jiru jira warra kana karoora godhatee maallaqa dhangalaasu jiru jira ha abiyyi guyyaan inni masaraadhaa baasu fuunee baasnu guyyaa irreechaa kana jee warra lafa jala maallaqa akka gaariitti oofu jiru jira taa dhiiga ilmaan Oromootiin hin taphatinaa isiniin jenna duraanuu Oromoon wal bulchuun beeytuun hunjaanii jiranii bara duraanuu Oromoo wal bulchuun dandeessuu ifiifu amma mirkaneessaa deemu jirraa jechuudha wanni nuti maanta natti jirru wal bulchuu kan dandeenya agarsiisu jirra warri duraan gaafa dura abiyyiin aangoo qabate abiyyi aangoo qabachuun qabuu tanaaf je'ee falmaa ture namichi kun badhaasa garagaraa fudhatamni inni addunyaarra qabu akka gaarii samii dhaqee deemee as geenyaan ummanni san ummata kijibu warra yaanni isaanii bakka hin dhaqin ta'uu jalaa if baasuudhaaf duula warra amma banee jira akka haarayaatti jechuudha tagaafas jaan dhugoomsachuudhaaf warra haareetti qabsoo eegalee jiran maanta warra haareetti obbo Lammaadhaa fi Dr. Abiyyi iddoo seenee girgirii kaasuu deemu warra haareetti ODP sababa godhatee duula addaa gaggeessee waan baardaaritti Oromiyaa irratti fi federaala 4 kiiloo keessatti nurra fiduu deemu jiru jira dura dhaabbadhaa Oromoon yoo dandeessan ummata kana dura ammaaniif maqaan as jiruu fi quba qabuufin siimu jira beeka eega gareen takka murruq taatee booda kaatee booyuun faayidaa hin qabdu gaafa ummanni Amaaraa garee kanaa dhayri buusaa cabsaa mataa dhawaa maarree dhawaa jechaa ture nuti akka siyaasaatti itti fayyadamaa turre akka tasaa ta'ee jarri wal'ee obboleeyyanii fi wal fixan nuti keenyaan dhaadachaa turre obbo Lammaa aangoo dabarsee kannee isin ammoo obboleessa aangoodhaa jecha ajjeese jenneeti jararra dhidhiitachaa turre arrammoo deebineeti nuti aangoodhaaf wal ajjeesuudhaaf gaabbaa jira namni keenya wali kaasaa jira nama keenya wali gaarrifachaa jira namni keenya dandeessa wali taraarsaa dadhabdan iddoo dhaabbadhaa warri immoo maqalee dhayxanii miliyoona 200 fudhattanii dhuftan warri mallee dooktareetii malaqalee irraa isinii kannamuu deemu warri ammallee teessanii Dr. Abiyyi irra duula lafa jala anatti illee teekistii ergitanii jirtan warri teekistiidhaan Dr. Abiyyi buusuu qabna jettanii namatti ergu jirtan warri anatti illee teekistii ergitanii tiimii kana hadeeggarru Dr. Abiyyi aangoo irraa buusnu naan jettan namni Oromoo hayyummaaf isin eeggatu hundinuu yoo jarri dhiigni Oromoodhaa dhangalee Oromoon aangoo irraa ifi wal buustee kabiraa xullub jee aangoo irra koree murruqiin Oromoodhaa dhufte dhiiga Oromoodhaatiin isiniitu taphate isini gaba anseenaadhaafin dubbachuu jiran mallee irraa gaafatamummaa takka jalaan baatan
garee warri qabdanii haa hojjirtan garee uumaa warri haa hojjirtan warri waan kana dalagaa godhatanii ganamaa galgala ani sin jalaa hin dide an garee hin qabadhu garee ija bitaatiif ija mirgaatiif garee hin qabadhu lachuunaaf tokko warri garee haa qabannu naan jettanii natti teekiste ergitan ani sin jalaa dide nama biraattis akkasumatti ergu jirtan isiniin beeka abbichuu haa buusnu Prime Minister yeroo gabaabatti aangoo irraa bu'e seenaa Itoophiyaa keessatti Dr. Abiy godhu qabna jettanii warri itti jirtan maqaa Oromooti udaan dibu yaatan malee Dr. Abiy miti nuti Dr. Abiy yummaa isaatiif miti kadeeggaru jiru waan inni godhu jiruuf miti kadeeggaru jiru maqaa Oromoo kanni qabee achi qaraa kiiloo keessa jiruuf kan nuti deeggaru jiru malee waan biraatiif miti Dr. Abiy kadeeggaru jiru Faarunni mililik farsu masaraanni haarayomsu waan inni godhu dalagaanni dalagu jiru ragamanneeti miti ka Dr. Abiy deeggaru jiru wanni nuti deeggaruuf ilma Oromoo ka masaraa keessa seenaa bara 150 keessatti yeroo gabaaba Haile Maariyaam gatitti aangoo irraa buusuu qabna jettanii warri hidhataniitti yaa jirtan murruqii gama lamaa fiduudhaaf warri akka jirutti shidaa jirtan ibidda balbalchaa jirtan hundinuu wal ijaartanii sheena ufteessan gaafa lubbuun batte hasxaa agarre kuno adda xayyibaa makiinaasii abbaan dhaye rabbi haa beeku karam deemu jirta yaa Oromoo karaan ati deemu jirtu wal ajjeesuuf deemu jirta wal balleessuuf deemu jirta moohachuu tana bar wal qabachuudhaan moonee masaraa seennee bar gargar bahuu miti wal afaan garagaluu miti bar khamoone wali garagaluu miti bar wali tumsuudhaan moone wanni maqilleensa irratti akka laaftutti warri miidiyaa qabdan miidiyaa irra baatanii ibidda qabsiisu jirtan warri Facebook irratti ibidda qabsiisu jirtan garee qabattanii yoo dhiigni jara tokko ilmaan Oromoo tokko osoo har'a xayyibaar baga rabbiin godhine ajjeefamtee isinitti gaafatamu dheengaddaan isinii himee jira garee umtanii warri haa hojjetan tokkottiin isin beeka guyyaa lolli baanamee namni tokko du'e maqaa keessan akka jirutti isin kaasuu ta'a warra waan kana godhaa jirtan hunda if beeytan guddaa ilaa jalaatti adabadhaa isiniin jenna jechuudha osoo har'a xayyibaan lubbuun si baate baga rabbiin hin baasini isiniitu itti gaafatama warra miliyoona 200 maqalee irraa fudhatee dhufe warra Oromoo garaagaratti baastan warra Oromoo wal afaan deebistan warra Oromoo cawuu feetu tana kuffisuu barbaadan warra Oromoo wal nyaachisuudhaan waan ganda naannoo Amaaraatti ganda keenyattis galchitanii nu moosisuu barbaadan warra kanaatu itti gaafatama cinaan keessan dantaa maallaqaatiif akkana godhaa jirtan cinaan keessan bolola aangootiif akkana godhaa jirtan cinaan keessan naatu eenyurraa gadi naatu caalaa wal garsiifachuudhaaf wal nutti garsiifatina meekaanaan isaan goggodhu nuun hin je'inaan barbaannu hulaa cufadhaati rakkoo teessanii kadhaa yoo barbaaddan nuun garsiifatina naatu irra jabaadhaa waanin anjeetu taa humna waliin garsiifatina Oromoon humna waliin garsiifattu hay walii tumsaa malee walirratti hin tumsina walin lolina walirratti hin duulina maaliif kagaara keessa shiftaa gaara keessa deemu galii qawwee qabadhu maaliif Booranaa fi Gujii fi Wallagga keessa galii jechuu jirran wanni ati bilisoomsitu jiru reefi diddeen ati achi keessaa bilisoomsitu obboleeyyan jeesuun qabu galaa wanni jechuu jirruuf maali kagaara jiruunu galaa jechuu jirra isin warri magaalaa keessa taa'uuf akka feetanitti xayyaaraan kara feetan baatanii seentan kun kamaallaqa gurguddaa sossoostan kun wannummaan ummata Oromoo wal afaan deebistanii aangoodhaaf fudhatamaaf dhagayamaaf biizinasaaf jecha ummata Oromoo wal nyaachistanii lubbuu ummata Oromootiin gabbachuuf yookiin deeqifachuudhaaf tokko lubbuu ummata Oromootiin gabbata tokko lubbuu ummata Oromootiin dheerata tokko lubbuu ummata Oromootiin hirriba rafa tokko lubbuu ummata Oromootiin boo'a maa lubbuu ummata Oromoo kanaan
fadhii teessan guuttachuudhaaf bololtan naasirra jabaadhaa wal garsiisachuudhaaf maaliif bololtan lubbuu namaa baasuudhaaf taa isiniin jannaa jechuudha wanni shurufkaan biyya keessa jirtu shurufkaa badduudha shurufkaan biyya keessa jirtu shurufkaa badduudha warri duula shaneedhaa harabbiin eegee miccire fi warri afaan oromoo dubbatu khasilaa oromoon ta'in oromoon akka khasaartu barbaadu waan kun isaaniif balachuudha aruuza akka cidhaati isaaniif ta'ee jira akka kun oromoo wal afaan deebi'uutu ta'eefii jira oromoo wal nyaachisuun isaanii ta'ee jira magaalaa eenyu lafaanuu qabdan maal dubbatan yoo boleeyya wal fixan boru maal mee wanni isin arraan tana dubbatan osoo adda xayyibaan tuute tokkoon keessa warri waa barreessitanii ol darbu jirtan warri waa jettanii wali kakaasu jirtan warri wali duru jirtan warri waa godhu jirtan hundinuu dhiigni harki keessan harka dhiigaa ta'u ta'a jechuudha dandeessan tokkummaa irratti as deebisa nun mo'achiisina nun kuffisina bara 4 bara 8 bulchaar namni oo bulche maa faraqaan eegane inni waan Minilikaa haasa'u abiyyi dhiisaa abiyyi Oromiyaan ifiifuu rakkoo addaa qabdi maa waliin gargaarre tanarratti ambar wanni na dhibu jiru abiyyi kun ጠቅላይ ሚኒስትር ኢትዮጵያቲif wahuma fadhe haasa'u inni beeta mangistii san keessaa itti dhiistanii rakkoo Oromiyaa tana keessa jiru gargaaruu fi Oromiyaa keessa sabboonummaa fi olaantummaa dagaagsuu irratti fi hiyyummaa dhabamsiisuu irratti maan hojjanne maa rakkoo dirree dhawaa keessa namni keenya dhumu tana olaantummaa agarsiisuudhaaf maaliif irratti hin hojjanne maaf raayituu keessa uummata keenya qabeelee akkatti beela keessa baasa namni raayituutti uummanni keenya akkasi goojjoo akkasi keessa galuu fi beela akkasi keessa jiru yoom wal afaan garagalee wal lola yoom rabbii isin uume sodaadha namni uummanni isaa qorqorroo keessa galu aduu tanaa fi oowwa kana keessa uummanni isaa qorqorroo keessa galu yeroo akkam wali garagalee wal lola adda wal fuudhaa khana geema kan tabatu khan geema kan tabaddu khan toftaa kan tabadda dalagaan hedduudha adda wal fuutanii maan daleen maaliif waliin caasoo wal dhawudhaaf wal kuffisuudhaaf deemtan why maal irraa harkatta wal kuffisuurra mee injifannoon isin fiddan maali mee amma injifannummaan Oromoo wal afaan garagaltee ifii fidattu maali akka khurupoo firra taa'ee si eeggachuu jira uummanni akka khurupootti guyyaati walikkaate lap godhee manaa si baasuu ta'a haareetti qabsoo eegallaa ammas haareetti duula eegallaa ammas lubbuu meeqa qopheessitana dhumuu qabdu mabodoo Dr. Abiyyi masaraa baasuudhaaf lubbuu Oromoo meeqa qopheessitan fixuudhaaf lubbuu Oromoo meeqa qopheessitan ni baa Abiyyi masaraadha gulaaltan akkanumatti deetii akkanumatti masaraarraaf ayya Oromoon na jibbite jee gabbaa isin fakkaate ibaagat lubbuu Oromoo meeqa ajjeesuudhaaf yookiin qaama Oromoo meeqa balleessuudhaaf qopheessitan qabsoo bara afran dabree keessatti Oromoon qeyroo meeqaatu madaawee mana keessa taa'u jira qeyroo Oromoo meeqaatu madaawee mana keessa taa'u jira tam wallaantan tam haakima geessitan tam gargaaru jirtan tam maallaqaan cinaa dhaabbattan qeyroo madooyte bar mana taa'u jirti wallaansa dhabdee gargaarsa dhabdee fayyaa dhabdee namni lolo tokko gisee gaggeessee injifatelle madoo saatu garagalee wallaannatiin dhugaa rabbi dubra laamshee miila dhabee taa'u jiru jira miti joollee marrimaan ala baatee taa'u jirtu jira miti namni lolo tokko godhee injifatee madoo saatu deemee hularratti gumaa madoo sanuun baasiin madoo san dhihana barbaachisuun godhiniif lola biraatiif akkamitti lola biraatiif akkamitti qaadima tanaafu kun karaa sirriidhaati miti ammallee irra deebi'ee adeemsi deemaa jirtan
warri waan kana oogisaa jirtan warri tekstiin isin dhuftu ani san dhufte tanaafin dubbachuu jira warri tekstiin isin dhuftu ani san dhuftee jirti tiimii kana jala seeni anniin dide hin barbaadu gareen qabaddoon karaan kiyya tokko dhugaa ejjenno murannoon qabatan irratti akkanaa fi akkanan beekon dideetiin kunoo isin dura dhaabbachuu jira dhaabbadhaan isiniin jaamallee lubbuun oromoo takka yoo qisaasamtee harki keessan dhiiga keessa jiraan isiniin jaanan mallee ummanni oromoo kan laayina irra jirtan kan facebook kana daawwattan kan video kana daawwattan kan bakka jirtan hundinuu hubadha wal dhageessisa ummata garee uumee ijoollee teenya wal nyaachisuu barbaaduu fi injifannoo harkanne tana nu harkaa baasee warra wayyaanee fiduu barbaadu naftanyaa nu barbaasuu barbaadu fi qaama biraa nu gubbabaasuu barbaadu dura dhaabbadha ittiin dhiisina galatooma arraaftanumaan jaa guyyaa gaarii qabadha haala jiru qoradheen dhiyaadha waa'ee adda xayyibaatis boruuf iftaan qoradheen dhiyaadha hangasuu nagaa naa turaan isinin jaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh